zero ra hinjiru kayyoo ilmaan oromootiin dhiiga ilmaan oromootiin taphate Johar hattuu jechu tanaafin isan dhiifne qabsaa'ota oromoon kan dhiisinitti sin dhiisu siifin hima qabsaa egaa waan dhageme yaada kannachuudhaaf mirga qabna abbaa qeerroo Jawaar Mohammed akka abbaa fannoo siree duuna feera siree dachiisanii duuna feera Otuna jiraatti na dura jiraatti baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu hin jenne waan hin jenne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo arkafuni kabajamtootaaf ordoftoota michuu kolfa jiruuf jireenyi ibaadaan afiyaan taqwaan akkam naaf jirtu siniin jedha haala wallaa yaa rabbi fagana simmokorra waan jennu yalla egaa ras video kabrati deebi'etan jira kuma beekamu video barso bashannansiisuu kan illee irratti dubbatuun baay'ee hedduusa kabadee dhufateen jira maaliga warreen channel kanaaf harawaataatan subscribe godha gootanii akasila ati fe yeroo hunde ilaaltee darbite subscribing gootu video bicha liking gootu ila amma marrakasi godin sin jada video kanas like gochuun yaada keessanis commenti jalana kaasinin jada baay'ee galatoma gara video irratti Mubeen ko ammoo addas bortii dhagee qabi gata yaada siin cimte siin kuni ammoo garbira yaala udduu dubbatin dim bum kai gim ammoo mata kayen badai ammoo si kana yaalu fi siin kuni zoon cimte dhiibne deemna ammoo tokko lama sadi afur ammoo ashakila tokko fuudheera kabi itti dabar tokko lama sadi sadan saddeet lama sadi afur lafa kaayeen cimte kaayee galuu laate dheer sabaara galuu fi gaala hin cimte tasa cimte ciise namni duwwaa jiru achi ciise haadha ko anka hin badan nan badan tultaatu Johar zero ra hinjiru kayyoo ilmaan oromootiin dhiiga ilmaan oromootiin taphate Johar hattuudha kayyoo ilmaan oromootiin taphate dhiiga ilmaan oromootiin taphate amma sittiin hima boruu sittiin hima iftaanni sittiin hima sabni oromootis itti hima sabaa sablammiin biyya hundaa addunyaa guutuun itti hima ifa kayyoo ummata oromoo isaatu ittiin taphate dhiiga qabsaa'ota meeqa ittiin taphate qabeenya ilmaan oromoo hunda ittiin taphate nuufi namtichi kun ummanni oromoo hundi isa gaafachaa jira Johar kufee jira Johar dhaabbatan qabu jaarmayan qabu Johar dallaala of qulqulleesse egaa waan dhageme yaada kannachuudhaaf mirga qabna abbaa qeerroo Jawaar Mohammed akka abbaa fannoo sinjaan hin barbaannu seenaan kalee ati qabdu bareedduudha ummata oromoo biratti garuu adeemsi amma qabsoo ittiin gaggeessaa jirtu sirrii miti nuti akka oromootti hin deeggarru sababni hin deeggarreef hayyoota oromooti wajjin qabsoo abiyyiin mormaa hin jirtu wayyaanee kalee nu fixaa ture qeerroo fi qarree hayyoolee keenyaa fi abbootii keenya akkasitti kumaatamaan rashanaa ture kalee dhiiga ilmaan oromootiin ka buqqifne wajjin marii godhu jirta amaara arraas diina keenya kakalees diina keenya kabaruus diina keenyaati wajjin marii godhaa jirta hayyoonni oromoo sibiratti argamaan jiru Jawaar kana hin deeggarru nuti amaarri dhiiga nu buusee abiyyi aangootti hin finne wayyaaneen dhiiga nu buustee abiyyi aangootti hin finne dhiiga qeerroo oromootiin dhufan abiyyi kan mormuu qabuun ummata oromootii fi hayyoota oromooti jechu tanaafin isan dhiifne qabsaa'ota oromoon kan dhiisinitti sin dhiisu siifin hima qabsaa'ota oromoon kan dhiisinitti qabsaa'ota oromoo hangan dhiisinitti sin dhiisu Jawaar namtitti jaamtu ati baalagitti akka dhawtiitti yetii bar waan akka bar boombiin tun lukkiti akka nama bar amma isin naafaan if qixxeessitii bar nafaan if qixxeessitii bar jettee mataa harrii goote akkana jettii bar miidiyaa gubbaa teessee marrattu tana jawwee jaamte marrattu kudura qabritti sin dhiisu Israa'el wajjin sin dhufa
Sifinima. Akkuma rasultikan abajail kijiba abba wallala TV wallalto sata dukke rakasutin dukke sirrakasa. Qabritille sittin dufa. La qabritille sittin dufa. La dagefa du qabri keesatille sindisu. Dengaddaa'u silaa kaniin du'ee si jechaan du'aa ka'eela. Yoo sitti dhiise du'ee gartee Oromoota na balleessita. Miskiina balleessita. Hatticha guduru. Siifin hima. Abiyyi faaniif qixxeessitii bar mooticha guddaadhaan qixxeessuu barbaadanii mooticha guddaa rirmicha kan rirmicha nu wal qixxeessanii bar kana rirmicha kan rirma. Rirma hattichan arraga Ameerikaati khalee sana baafte san akkam biyyaan dhufne gaafa narratti daleedee addi bilisummaa Oromoo na baase san arraga Ameerikaa miti funyaan kana seeneetiin hudduu ta'e keessaan akka sheexaanni aadam mudduudhaan seenee afaan hin beetti si keessaan bahee hudduu keetiin si seenee mataa keetiin si bahuu hin danda'a arra an lalgaa paaspoortiin qaba Ameerikaa fi biyya keessa akkaan hin baane tanarratti dalagaa baate san arra Ameerikaa mi afaan kana si seeneetiin hudduu keetiin si bahaa jira akkaan hudduu keetiin si seeneetiin mataan si bahaa jiraan arra siifin hima gartee gaana Khadiir na argiteena arraan tana qabsoote kaleessa taayoo son sinjawni taphattee kana dhiiga ilmaan Oromootiin qabsoo ilmaan Oromootiin taphatte san arra mataa keetiin si seeneetiin Ameerikaa mataa kee gubbaa Ameerikaan jira arraan tana lammii Ameerikaati siifin hima ati lammummaa Ameerikaan qabdu lammummaa bakka takkaan qabdu kijiba waa takka illee hin qabdu akkatti si moosisee gartee rabbiin kiyyaana akkatin sana babiich akkatin si moo'ee gartee yaa lukkichan nana rabbiin kiyya kan na moosisee gartee lukkicha akka dhukkubsadee gammaddee gaafaan dhukkubsadee gammaddee du'ee jettee miqanyicha akkatti rabbi na kaasee garte gaafaan ani na darbite Ameerikaatti natti daleeyde san akkatti rabbiin biizaa alama naa kenne garte ana maraatummaa tiyyaan akkatti moo'ee garte maraatummaa tiyyaan beekamaadha eenyumti waan godhuu hin danda'u mirga sabaati ati akka mataa keetitti siifin hima Ega qabaatota Harargeedhaa meeqa qabeenya isaanii aksiyoonaan baneettee irraa guurteeti Ameerikaatti qabeenya ijoollee Harargee meeqaati ilmaan Harargeetiin taphatte hatticha lana hatticha ati gaafa biyya galte qabaatota Harargee meeqarraa meeqa ijoollee teenya lafatti taphattee ittiin darbineeti meeqa ijoollee qabeenya irraan guurreeti hatticha nan siif wallaallee kana hatticha hattu siifin hima meen harkaa si haa fuudhanii akkattiin dhukkee sirraa kaase garte mee siifin hima wanni siin jechaa jiru jaal Daawit Ibsaa faan tuqin kijiba kan isin je Abiyyi faan tuqin Awwaluu faan tuqin hoggansa Arshiitii sin tuqin hatticha kan isin jechaa jiru lukkicha Mutanii du'uun hafeera. Siree dacisanii du'uun hafeera. Yaalamanii dadhabamanii du'uun hafeera. Yaadattu dur yaallee turre akkasitti dhukkubsachaa ture. Akkasitti siree irratti gaafachaa ture. Jennee haasofna dur dhiyeenya kana garuu nama tokko nama dhukkubsatee ciisee du'e gartee beektu. Nama dhibeen itti hammaattee siree irra ciisee du'e. Kaleessa jira har'a jiru. Baay'ee garaa nama nyaata dhugaa rabbi. Baay'ee garaa nama nyaata. Otoo naa jiraattee na bira jiraattee baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu hin jenne waan hin jenne. Qannoo ani kanaan ishii dheedhe. Waa'ee jireenya koo ibsuudhaan dabarsee eegare bareeda si wajjin karoorsee abjuu qabnaa borii karaa fagoo deemna lallaaffisi laafte qofaa konaaf gamaa. Alo, assalamu alaikum. Asli, what's up, maal jirta?
How are you? I'm doing good. How are you? How about you? Hamza Beida. Hamza, what's up? Hamza, kami jirta? Akam nagaa Roza fayyaadha. Fayyaadha Hamza keenya maal jirta gurako? Jirra kunoo galata Rabbii. Alhamdulillah. Shamar. Ani geema taphachuu beekaa, geema taphachiisuu jenta. Geema taphachuu beekaa. Ishii taphata. Wayye. Rozaan taaqaatalle? አዎ አውቃታለሁ። ሮዛ ደግሞ እንደዚህ በቃ እኮ ሁሉም ኢትዮጵያዊ ያውቃታል እኮ አንቺ የፍቅሬ እናት የሆንሽ ልጅ። ሮዛን ፌመስ ይባል አርፎት ፌመስ ይጉደዋ አሰን Asli, arra gifti sinna kana asli. Ani gina mantan kabu gifti sinna kana asli. Haja sitika. Tapabelama qabdi Gifti ada sinna kana kemu taphachuu beeku. Dhageeffadhu asli. አማርኛን እንጀራ አንቺና ሻማር እኔና ሐምዛ Hayya okay, akami tawanna tawadda ofa qatlu. Alaw adin beeku ga of Hamza. ፌን ሐምዛ akam godhu deemtan. Familiዎች ታፕታፕ አድርጉ። ዋቢ እኔ እኮ ደረቅ ታፕታፕ Akkamitti erga? አስሊ ምን እሺ ያልከኝ እንወጣለን። አንድ ሁለት ሆይ አስሊ ወጅ ታፕ አስሊ ወጅ ወዲ ጋር ታፕታፕ አስሊ አረ ተለባ ሮዛ ደቢቶ ቆፋ አንደኛ ቅጣት በደም ታፕታፕ አንደኛ ቅጣት ሮዛ ከአንቺ ጓደኞቹ አንዱ ጋር ደውለሽ ከኔ ጋር ታስተዋውቃለሽ። ህይወቴን መቀየር ፈልጋለሁ። Everybody tap tap. Wallahi yon dini darabna dini roza kairiya ke da Tuzu copy link repost ሁላችሁ Hiriyan qabu asli hiriyan qabu taa Ibarbadan faranji dulatti wayile odota ta wagga sagalta mishan yachi gabate Minnesota ke Nurani shiga asli kaya nurani shisti America state kam jirta Ara tolo balu Portuland dikeza male barbata warra qabbana dadhabe Portuland gale na barbata እናቴ ስሙት እናንተ እዛ ሶስት ላይ ታፕታፕ እንደዚህ ስክሪን ኧረ ታፕታፕ አድርጉ tolo balu Tima Shamar ቆቃዩ ጨርሳ ጠፋች እንደ የት አለች Akkan taaptaap godha hawaasi nama 107 akka ብቻዋን መንግስት ናት ለአንተ ንግስት ናት እናቴ ተሙት ንግስት ናት ጠንቆነሽ የለችም ዛሬ ንግስት ናት እሷ የት አለች ያምጣት እስኪ ብቻዋን ማለት ነው ያንተን 1000 ታርበደብድልሃለች ዲጄ ብራዘር እኔ አንድ እኛ Asli የአዝሪ ፋሚሊ ተራራው ዲያስፖራ እና እዛ የእስራኤል ዲያስፖራ እና የአሜሪካን ዲያስፖራ ያቃተ አለ tolo balu አላወቃቸውም ማለት ነው ያረዳልሽ ትውውቅ የለም ማለት ነው ዝም ብዬ አሳያለሁ አለ tolo balu በደንብ አሾፋለሁ ይሄን ስኮር ራሱ አሸንፋለሁ ያረዳልሽ ይሄን ራሱ እናሸንፍ አረ ታካባካችሁ ለአንተና ለሮዛ አንድ አንበሳ ሰጣችኋለሁ አንበሳ ሰጣችኋለሁ ይሄንን ስኮር ካባክ አርጋ Ali ታይ ዶክተር ምስኪን ናቸው የአንቺ ፋሚሊ እና የሻመር ፋሚሊ ዶክተር ቃሊ ባታ ፍሪንጅ ራባ ቢቢሌ ነው የሚያስፈልገኝ ሮዛ ማንጀ ተረ ሮዛ አና ፋምዛ ከነቲ ወላል መያቦ በየከነ ፋምዛ ለጃርሲ ሶዳታ ጃርቲ ለማፋም ፉዱ አና ከነላል